Mammaaksichi naaf miti. Maqaaf teessoo koon himin jedhee na kakeef malee an maqaa isaa faanan isinitti himuuf ture. Taatee ajaa'ibaa kana mee obsumaan dhagaa amantanis dhiistanis sirriidhuma hundisaa. Namicha qonnaan bulaa baay'ee hojii jaallatu ganda ta'e jiraatuuf xaa'a jedhamu tokkotu gaaf tokko midhaan keessaa aramaa bubuqqisa ilbiisa hin beekamneen ciniiname qubni isaa. Qubni ciniiname kun ooleetuma bubbulee dhiita'ee malaa naqee mataa irratti kulkule. Sana booda immoo dho'ee madaa'ee kottoonfatee isa jeequurras darbee biyya nagaa dhowwate. Achii gaafatti dhufu ciniinnaan al tokkicha wargee of wallaalchisee lafarra isa gangalcha. Dafqalleen darbachiisee himimmaan ijaan ha'a. Hin ciisu hin taa'u hin deemu maraatuu seeraa ta'a. Quba isaa fayyifachuuf manni ogeessota fayyaa gosti qorichaa hin hafne kan aadaa kan ammayyaa itti dibarraa miicaa irrattidha ittula inni garuu wayyaa'u ittuma hammaataa bula. Silaa gaa isinis beektu durattuu maqaa qaba maalan isinitti hima hammeenya madaa quba qoricha baatee sarda dhadhaa dibachaa guba. Boodas boqonnaa dhabnaan marrummaan isaa gubatee aariidhaan gadi ba'ee qottoo lafaa butatee quba isaa dhukkubdutti akkas jedhee dubbate. Ani amma nama tokko baay'een sitti dadhabe. Guyyaan boqotin oolee halkan hirriba dhabe. Ati garuu na waaddee ofii kees hin fayyitu. Ammuma kana keessa ajaa'eef qubni hin citu. Jedhanii siif mammaakuu baay'een sirraa dubbatu. Ani immoo sittan hima mammaaksichi naaf miti. Kana caalaa sin baadhu dhaqachi narraa citi. Jechaa mukarra kaa'ee ija isaa dunuunfatee quba isaa ishee madoofte ofirraa kutee gate. Ajaa'eef qubni hin cituun isa ga'ee dhaabbate.